صلوات الله وسلام الله على نبيك خير خلق الله. صلوات الله وسلام الله على نبيك خير خلق الله. بسم الله جرين جركب در الرحمن الرحيم رحمة ما سار. الحمد لله نعم ساوندر غلط ربي تكونو غنير. الصلاة والسلام على أشرف الورى سيد العالمين جالام بيار والي وصحبه تابعه وتمر جرد مكرا فرقة الناجه على نبيك خير خلق الله. لا شريك لك كمل وانجرو موتي موتواني عزيز يا جبارو يا كنمرين كمو هركم كيجرو أبا فدي شومي أبا فدي شارو كولتا چبسي كاي هكولو غرغارو ني أرغا هندوا مخلوق نتجرو ammas ni beeka kan jallin irra jiru jara haqqii diigee baatila ijaaru ijumaan ilaalaan jarjaru naaru namanni qajeelchee eenyutu jijjiiru namanni jallisis kan qajeelchuun jiru haliimuun qadiiru fasubhaanallahi alaa nabiyyika khayru khalqillahi. Assalamu alaikum ya ummata taha gafto ko rabbin kenya murada nugaha ngaradan kadannan inni nuuf daga inni nu hata zizu samiya wa taha inni nu hata zizu samiya wa taha sila sonin tasif ni maltu taha ya ikwatal islami wa na daga wa rabbin kuna la fi sirra nasaha ufirra dubbachun sila sisa taha miya rawahi obbulumma nasa miya sirranka tinnoona dhagahi ala nabiika khayru khalqillahi. Mana obbolummaa dubbate ilaahi suuraa ala imraan baraduu qarahi aayaa dhibbarraa jalqabee shaniin gahi ati obboleessaa gurmoo walii tahi obbolummaa jechuun bandalootan sehin yoo miseensa laa ilaaha illallaan tahin firoomnilleen jirubbaa fedhe maal tahin jecha kooti mite kan jedhe ilaahi innahu leeysa minaalika jecha isaa dhagahi namni dubbatameef ilma nabi noohi abbarraa dhalatee firqa ilman tahin dubbittiin kun jabdu ta'uudha wallahi yoo naman hin firoomni injiruu dhagahii ala nabiika khayru khalqillahi. Adawwin tokkummaa dhabuu keenya hawaa quraanatu qabdoo maaliif taana gowwa rabbiin addaan faffaca'urraa nu dhowwa otoo karaan jiru maaliif deemna bowwa. Namoonni kana ol taasisuu hawaa garuu islaamummaan bakki dhabe guwwa sababni deeneen keenya ta'e afaan duwwaa jidduu muslimootaa dhabame ukuwwan. Jidduu muslimootaa dhabame ukuwwan obbolummaan namna meeshaa dhufa kuwwan taanee harka duwwaa ونعوذ بالله على نبيك خير خلق الله. Sababni nuti har'a faayidaa tokko dhabne kanamni rakkina bakka isaan faamne kufne malee hin beekne eessatti akka kufne waan biraan seenaa obbolummaa dhabne obbolummaa faanee malee waan arganne jecha argamaa rabbi su'aa tokko daganne almuslimu qalbuniyaan wal jabeessan jenne dhugaadha dubbii yoo keessatti banne mukni baddaa keessatti barmanan jedhamne yoo muramee dhufee girgiddaan dhaabamne yoo dagaleen isa walitti hidhamne yoo maalu hojjanne kanaaf achiin bahiin ala nabiika khayru khalqillahi. Salawaatullahi wasalaamullahi ala nabiika khayru khalqillahi. Yaa Rabbi rahmata keeti kan hin abdadhu obboleessa islaamaa isa barbaaddadhu kan hin harka kootiin harka isaa qabadhu rakkoo alaamanaa wajjin mari'adhu waliin hin beela'ee waliin hin dheebodhu adutti qiyaamaan taa'een eeggadhu eessa laata bakkeen barbaadeetti argadhu eessa laata bakkeen barbaadeetti argadhu gara laafoo kiyyaa silaatiin nabdu gara laafoo kiyyaa silaatiin nabdu eessa laatan bakkeen barbaadeetti argadhu
الصلاة بكين بربادة ترقدو يا ربي وتنسقدو قال يا إلهي على نبيك حقير قلق الله صلوات الله والسلام الله على نبيك حقير قلق الله نترجم يا ودود يا ذو العرش المجيد جال اللب المارق من جدو أركك إيقنا كغنو دابدو yaa namni qara'ee silaarraan rabbii dubbate waa hedduu kitaaba tokko ani sargeen jedha jettu waa'ee obbolummaa kan waan baay'ee fiddu naan jedhe obbolummaan argachuuf daamtu dura ofirraa jalqabi waan namarraa barbaaddu atu fi akkas taana labadan hin dhabdu anti kun qara'ee dubbatte waa hedduu burqaan obbolummaa bakka hin irraa maddu burqaan obbolummaa bakka hin irraa maddu dura muslimummaadha bakka itti taabdu atu fi akkas taanaan abadan hin dhabdu atu fi akkas taanaan abadan hin dhabdu atu fi akkas taanaan abadan hin dhabdu awwaan baay'een argee kan waan baay'ee fiddu yaa rabbi raamutummaa keetiin ati naaf fiduu hin dhabdu yaa rabbi آتمي برناغه صلوات الله والسلام الله على نبيك خير خلق الله obbolummaa jechuun obbolummaan bu'uura islaamummaa tahoone obbolummaan bu'uura islaamummaa tahoone jarri makkaa keessatti amanan duraani walitti ijaaraman ogummaadhaani nabiyyitu wal jaalachuu barsiisani لا يدخلون جنة حتى تؤمنوا جدني ولن تؤمنوا حتى تحبوا تنسني نمني جنة سينو تو نمنيني إنما اليوم ولن جالتني أبول ما بابكريتي كنساني جرت فكي يوكو إيماني رب الرجالة هنده جيساني gaaf tokko tootaanoo jarri lamaanii gaafa sakkeen deemee fabahoo jammarraani ummatootiin kureeshii dhufan aaridaani nabiyyiin salaatu siddiiqiin ta'anii abaajan nabiyyee qabe dudduubaani ajjeesuuf jarkiidhaan ude morma isaanii achiin abaa bakree qaban abaa jaaleeni lafa dhaya abaa jaale isaan darbannaani darbatanii deemnee dubbatan afaani jedhan bar muhammad kun ergamaa rahmaanii inni tokkichummaa rabbee nutti himnaani lolli keessa namaa miti akkiidaani gosti sanyii hundaa yaa isaan tumnaani utubaa ibnu sheebaa tume daddabnaani fuula isaan irra deeme jaamalaani fuulli isaan jechite isaan fuullaalani aadeen baatee galchee gara mana isaanii otoo ifin barin galgalli keenyaani boodatite bitatan nuroo isaanii waan isaan gaafatanii koloonaa dhagahii yaala nabiyyi gahageeru galgillahii akkuma baranii wanti gaafatanii mirri saahibni koo ergamaan rahmaani jennaan maaf gaafattaa jedhan warri isaanii harrakkas ta'uun keessa sababa isaanii duramee waan nyaaddu siifatti lubbooni nyaaddu amman argutti jireenya isaanii ommu jambil binta battaaf dhufte gara isaanii hafuuruma isaanii hubachuu hudufnaanii bakka nabiyyiin jiran isas gaafatanii haadhabaa bakdee shakkite himuu dinnaanii haati koo waan himtu hin shakkin jedhaniin darar kam jiru jetteeni taa'e nagaadhaanii achiin kaabaadhaa nageessaa jedhanii abadan argu malee hin bolu jennaanii haatiif ammoo jamil baatanii geessanii akkas waliif obbolummaani kana obbolummaani mee itti qophaa'ee ala nabiyyi gahageeru galgillaayi salawaatullaahi والسلام الله على نبيك خير خلق الله صلوات الله والسلام الله على نبيك خير خلق الله صلوات الله والسلام الله على نبيك خير خلق الله